Siyaasaa yookaan Oromoo ganute mirgi ummata Oromoo hanga Oromooniif ganutti an Oromoo miti je'utti kan dhaabbatu miti. Na dhageessaa. Qabsoon ummata Oromoo tan hoggansattii fi dhaabatti hirkattee miti. Mirgi ummata Oromootii fi haqaa fi rabbi irratti kan hirkateedha. Kun kan waan namni ganee qabsoon Oromoo dhaabbattuu fi waan namni loluu dhiisee qabsoon Oromoo dhaabbattuu fi akkas jechuudha miti. Qabsoon ummata Oromoo mirga isaatti dhabe waan ta'eef dubbii siyaasaa waan hin ta'iniif laalaa isa waan sitti haasa'u. Kadir ganee ganuu baatee Kadir qabsaa'uu baatee mirgi ummata Oromoo mirga ummata Oromooti waan ta'eef heeraa fi seera addunyaatiin mirgi ummata Oromoo maal jechuudha? Mirga ummata Oromoo jechuun Oromiyaan tan Oromooti jechuudha. Abbaan qabeenya Oromiyaatii fi abbaan Oromiyaa ummata Oromooti. Kun dhugaadha hin halchiisu. Kun jaalatamee jibbamee heeraa fi seeraan kan rabbiin murtaa'e waan ta'eef waan rabbiin murtoo'is ni turti malee ummata Oromootiif ni murtooyti ammas abbaan Oromiyaadha ummata Oromooti. Kun eenyumaa kan wal gaafachiisu kun siyaasaan barbaachisu jechuudha. Kun hoogganaan ganuu fi hoogganaan ganuu dhabuun barbaachisu kun. Mirga ummata Oromoo zaahira ummata Oromootiin falmama. Dubbii ummata Oromoo siyaasaa keessa laaquun fedhan. Yeroo dhibba tokkoon dubbadde. Siyaasaa waan biraa, mirgi waan biraa. Ummanni Oromoo siyaasaa miti kan itti jiru. Ummanni Oromoo mirga. Mirga heeraa fi seera eeggate. Haqa isaati kan dubbachaa jiru. Ayyee eegaan kana jedhe booda kabajamoo ummata Oromoo hawwaniif maguddoon dargaggoo fi shamarran babbareedduun kan muslimaatii fi kan kiristaanaa kan addunyaa gubbatti argamtan barcuma keenya kabajamaa odaa bultoom kan United Kingdom irraa ta'e Oromoo guddaa dabbaal mootii gaaraati. Dubbii Golichaa dhengeetii fi dhaaba jidduu jiru walumaa galatti kaniin ibsa dhugaa ta'e kan rabbiinis ragaadha kan inni isiniif dhiyeessu ta'a. Kan wal dhabbiin qabne kan abalu gantuudha abaluun kun Oromoof amanamaadha jechuu hin qabne waan jiru seeraa fi heera dhugaa jiru ummata Oromootiif mootummaan ummata Oromooti waan ta'eef mootummaan waboo osoo hin taane ummata Oromooti. Mootummaan abaa osoo hin taane ummata Oromooti. Mootummaan kaafaa osoo hin taane ummata Oromooti. Mootummaan badhaadhina osoo hin taane ummata Oromooti. Mootummaa ummata Oromoo irratti waliif galuu baanna wal dhooyne jechuu keenya adda facaane jechuu keenya. Hanga mootummaan ummata Oromoo mirkanaa'initti abada waliif galuu hin dandeenyu. Qabsoon akkanattis addunyaa irra hin jiru. Maaliif nuti waboon ummata Oromoo angoomsuuf qabsooyna malee eenyumaa angoomsuuf hin qabsooynu waan ta'eef Golichaa angoomsuudhaaf marroo angoomsuuf hin qabsooynu. Jaal gammachuu abboyyuu angoomsuuf jaal moo'ii angoomsuuf hin qabsooynu. Ummata Oromoo kabajamaa abbaa biyyaa saba angoomsuudhaaf qabsooyna. Qabsoon addunyaa kun hundi isii tanadha. Namni kan hin beekne jechaan jee kan hin beekne qabsoon beeku. Kabajamoo jaal Golichaa dhengee baga nagayaan Finfinneetti galtan jechuu barcuma keenya kabajamaa United Kingdom an ilmi kee yookaan obboleessi kee xiqqaan Kadir martu akkasumatti maqaa waraana kabajamaa waraana bilisummaa uummata Oromoo kan hoogganaa turteen siin jenna yookaan jannaan baga nagaa sitti haa ta'u. Obboleeyyan kee ka bosona jiranis kan ummataaf qabsaawaa jiranis nagatti haa ta'u. Ummata qabsaawaa fi turtes nagatti haa ta'u.
obboleeyyan kan kee kan oromoof du'an bira obboleeyyan kan kee kan oromoo ajjeesan bira dayite waan ta'eef sanis laaluun gaariidha. Bilisummaa sammuu namatti eenyumtinuu bu'uu hin danda'u. Jaal Golichi kana je'ee eenyumtinuu arrabsuudhaaf mirga tokkollee heeraa fi seerri uummata Oromoodhaa hin ayyamu. Kayyoon keenyaas hin ayyamu. Jaal Golichi ofii isaaniitiif yookaan galan ta'e waraana kumaantamaan kan isaan caccaalu hoggansa gurguddaa ummata Oromootiif oomishanii jiru. Israel dhugaadha. Nuuf oomishanii jaalawwan gurguddaa jajjaboo amanamtoota ta'an qabsoo Oromootiif bakka buusaniiru. Amanamoos turan, goota cichoomina qabus turan, jabaadhaas turan, jaaranii cichanii arrannu ilmaan isaaniitti kennaniiru. Galata guddaadha qaban. Galata isaanii guyya tokkotti kan kuffifne laal ana akkamittiin amanaa. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وان غاري هجت سن الرئيسنا تسحن أدب نكنجي رب الكريم. وانا تقالين هجتني ستجبل خير تسيفين كتب نكنجي رب الكريم. جت كان أمنوا في أمنوا الأبون قبتشوا رافي قبتشوا رابولا. دوبا جال Golichi keenya eega kana godhan ilmi jaal Golichaa bosona jiru hogganaa jiru ilma isaa jira ilma jaal Golichaa jira nageenyatti haa ta'u obboleeyyantu hedduutu jiran maal irratti wal dhabbiin dhufeedha maal irratti kun dhufeedha jaal Golicha qofa kan biyya gale no hoggantoonni isa dura qabsoo gurguddaa hedduu godhan qabsoo uummata Oromoo hedduu godhan jaal Araarso waggaa 40 nu kufisaa eenyumaa dhufees gubbatti maqaan kaafne waggaa 40 ka jaal Araarso nu qabsaa'e jaal Araarso biqilaa jechuun keenya hoggansa guddaadha jaal Galaasaa Jilboo jiru galaniiru obboleeyyiin nu jaal Golichaati abbootii keenya jaalleen colata jiru abbootii keenya Jeneral Kamaalitti jiru abbootii keenya nuuf galaniiru jaal Golicha qofa miti jaala Toomsaatu jira jaal Toleeraa Dabaa jira hundumarraa kutaa Oromoo hundarraa abbootiin keenya kan kaleessa nuuf qabsaawaa turan arra qabsoo nutti kennanii galaniiru. Meeshaa waliin nu dha'uudha meeshaa kutaadhaan nu qooduudha meeshaa walitti nu kaasanii nu facaasuudha nama galchaniin Oromoo jidduutti garaagarummaa uumuun tasa kan danda'amnee fi naasawa jaarmaya haasa'utti jira jechuudha. Dhaggeeffadhu. Ummata Oromootu yoo if gane qabsoon Oromoo badde jenna malee ummanni Oromoo amma Oromummaa isaa beekuutti mirgaa fi haqni Oromoo falmamuu hin dhiisu. Hai. Isuma kana. Maal irratti kun dhufee dhaggeeffadha. Ammas dhaggeeffadha. Kun warri jirudha. Maaltu Golichaa fi dhugaasaa fi kana hunda jidduutti kana fide. Qeyrootu abbootiin kaleessa isin hundi miidiyaa kana gubbaa qabsoon sossoo'uu didde jettan. Qabsoon dhugaadha sossoo'uu didde. Hoggansatu gubbaa taa'e. Sossoo'uu didde. Hoggansi magaalaa keessa ta'a waraanni bosona ta'a. Kanatu wal simachuu dide. Namuu kuma barbaade kaayyootti taphachuu eegale. Namni dhuunfaadhaa kan hoggana jiru. Nama dhuunfaa hogganaa kana miti. Waraana jala jiru san laaluu danda'utu sirra jiraata. Waraana miliyoona kumaantamaan waraanatu jala jira. Kanatu nama tokkotu nama miliyoona meeqaa waraana kanaan taphata. Inni kaayyoo gurgurata
akka fedheta maalleenis isa bira dhaqa waraanni garuu asii beelawa dhugaan jirti isii tana dhaggeeffadha kana gartee war sistamni jijjiiramee ja'amu sistamni guutumaa guututti jijjiiramee ja'amu jijjiiramee jira sistamni waraanaa jijjiiramee jira wanni jijjiireef sistamni duraanii feer godhee nurratti beekamnaan yeroo hunda sistama saniin yaanu diinni keenya waan koodii keenya fi waan hunda keenya hoggantoonni keenya gurguddaan galanii waraanni hedduun waan galaniif jijjiiramee jira sistamni dhugaadha sistama abbootiin beektu hoggansi duraan beekurraa jijjiiramee jira adeemsi qabsoodha dhugaadha ummata oromoo jijjiiraa jee qabsoota ummata oromooti dhaggeeffadha sambooddee warroottan gartee jaataniin faan jaal dhugaasaa bakka koofaan biyya galanii turan biyya galanii hoggaa turan sanitti jaal Golichiin isin galu jee jira jaal marroonis akkas jee yaada tokko qabaachaa turan hundummaan isaaniitu walumaa galatti warri hoggantoonni biyya galee kun jaal dhugaasaa faan eega biyya galan booddee biyya irrattis ta'uu fi dinnaan dubbiin isaan quubsuu dinnaan as deebi'an gara Keeniyaatti xayyaaraan dhufan gara Keeniyaatti yeroo xayyaaraan dhufan achirraa bu'anii gara bosonaatti gara waraanni jirutti imalan waraanatti deebina jedhanii erga waraana keessa lixanii jaal Golicha bira dhufan booddee lammada maal jaanii jaal dhugaasaa faan lammada waraana biraa deeman gara Keeniyaadha boorsaa keenya yookaan shaanxaa keenya irraanfanne shaanxaa keenya fidannaa Keeniyaadha ja'aniiti waraana dhiisanii lammada Keeniyaatti deebi'an ergaas dhufan booddee maal akka Golichaa waliin ja'an rabbitu beekaa dhaggeeffadha hoggansi nama shanii isaan Keeniyaa jiru maal akka Golichaa waliin ja'an I don't know Keeniyaa erga dhaqan booda asteenyeetu waraana hoggannaa ja'an Keeniyaa tatteenye waraanninis yoon wajjiin beelaa fi dheebuu obsitanii akka nuti duunutti duutan malee Keeniyaa teessanii yookaan Eertiraa teessanii waraana hogganuun hin danda'amu jee waraanni morme dhugaadha moo dhugaadha miti waraanatu hoggana moo isaan warra dhuunfatu hoggana Keeniyaa teessanii waraana hoggannu yennaan nutis yoos Keeniyaa teenya waraana hogganuu baanne hin seennuu jaan hin hogganuu jee jaal Golichinis eega jarri kun dhufuu baate hin hogganuu jee jibbe wagga sadii hin fedhuu jara kana fiddan malee jee eega waraana keessa gaateessanii nun hogganne waraannis hin barbaannu jee dhugaadha moo dhugaa miti ummata Oromoo laal hoggana waraana arraan tana waraana keessa taa'u malee kan waraana hojii beelee dheebotu malee kan waraana ala taa'ee biyya ormaatiin taa'ee waraana hoggana jiru ummanni Oromootis hin ayyamuuf kaayyoon isin ayyamtu qabsoon akkasiitis hin jiru yoo qabsoo taate garuu leencawwan Jawaar faanis mana hidhaa keessa jiru warreen faayidaa sabaa dursan jireenya maal fakkaatu warra Oromoon jecha jibban warra lubbuu fi ilmaan Oromootiif jecha jibban kanam tokkoon hin dhibu jechuu keenya qabsoon uummata Oromoo ammas jirti qabsaa'ota uummata Oromoo gurguddaatu jira waan ta'eef jalbaqa lafa jira gammachuufa ayyaanafa jira jalabdiifatu jira jechuu keenya waliif gallaa akkuma milishaa keessaa ba'ee dhufee leenjii waboo ta'u waboo keessaas deemee tokko tokkoon milishaa ta'a waboo guddaa ta'uu isaa dagatee milishaa ta'a milishaanis kanuma Oromootii bare badhaadhinnis kanuma Oromootii bare waboonis kan Oromooti kaafaanis kan Oromooti
Wanni uummanni Oromoo hin godhin badhaadhina taayee badhaadhina kaateettu asittiin koflata Shimallis Faan akka waan fi ijaaree funaantu hangan kana dubbattan kana garte nuti qabsoo keenyaan isin goone. Badhaadhina nu uummata Oromootu ijaaree. Nu uummata Oromooti malee waan ati ijaartee miti. Kosi waan akka mataa keetu bultii keetu ijaartee hin beektu. Badhaadhina maal ijaarta maal? Eenyu ati beekottu badhaadhina hin ijaaree nanji. Mee maal gootee badhaadhina ijaarte? Maal gootee badhaadhina ijaarte? Warri badhaadhina ijaaree olu jaarfaadha. Jaarmaa ammayyaadha. Baqqalaa Garbaabaadha. Maal ijaartee beekta? Taruma ijaaramteenu fayyadamuun beektu. Nafxanyaadhaaf kennite nafxanyaadhaaf sagaddee teessaa. Harree haadha raa'u. Sanuu silaamatuma keetiif itti fayyadamte. Osolee wayii Oromoo silaa taatee badhaadhinummaa keetiin teessee. Akka waan goota taatee badhaadhina ifi ijaarte. Nu ilmaan Oromoo ijaaree. Waan takka wanni isin ijaartan tokkolleen hin jiru. Tokkolleen. Bilchiginnuma isin jettan kanaa nutu ijaaree. Nutu ijaaree nutu san harkaa facaase. Dhugaa isin himu. Bilchiginnuma kana nutu ijaaree. Isintu ijaaree. Isintu ijaaree. Isintu ijaaree. Isintu ijaaree. Nuyi. Tanumattu tanaanuu fayyadamuu wallaaltanii lamaa kennitan. Isin ijaarree isinii tolchinee. Foon harreedhaa. Ogaa qooxii gubbaa kaayan didee daaraa keessa gangalata jedhan. Akka ofiif ijaartanii tokkotti. Akka waan ifii gootanii. Waan tokko hin gooneessin. Kaleessaas jettaniitu wayyaana jala ba'aa turtan. Kaleessaas qabsoo goonee obbiniuma sangaabaa wayyaana jala jirtaniis. Nuwa bootu qabsoo godhe abbaa keenya jaarraa gada abbaa gadaa waan godhan nadii gammadaa afaan itti godheeti obbiniuma sanoo isinitti kenne. Sanumaanuu fayyadamuu dhiiftanii namaa kennitanii digimtan nyaadhaami digimti isini godhamaa. Wayi salaattanii wayi uduu qabdanii. Warra uduu hin qabneen nu bulchaa jira. Uduu qabdanii tanaaf jinniin isin qoraa. Hiji. Ayatan beeytan ayata firraa dorgitaniin hin beeytan achis deeytan wayyaaniin isin mataa keessa isin dawaa baatee wajjin nu dawaa baatee abbaa feet obboleessa keetis ajjeesaa baatee obboleessa keetis ajjeesaa baatan. Waan nuti ittiin if danda'a aangoo ittiin jiraadhaa jee abbootiin teessan Oromoon isinii kennite achi deeytanii wayyaanee hojii nama jeeftan. Ammaas mee dhiisaa jenneeti ammaas lammata tolchinee isinii asaddasnee wayyaanee isinirraa kaafnee harka qullaa kan isin dhamaatanii kanuma tatteessan baranne jettanii nu gartee ilmaan hin baratin magaalaa keessa ijoolleetti xiqqishoon gabbaate isinirraa dhoyinee wayyaanee kaafne ammaas isinii kennine hoodhaa bulchaa loobeen illee addunyaa irratti isinii kennine bar sanuu dhiini qulqulluun magaalaa Finfinnee walakkaan odaa biqilchee harkuuf jiraannaa seerri abbaa gadaa addunyaa bulchee jennee kan addunyaa gubbaa isin keenye ummanni Oromoo isin kaa'e ammaas diddaniitu machi jala Amaara jala Daani'el Kibra jala deemee galtan saduuba akkam isin goona isin hojii gabra ta'uu qabna.